بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرأس سكنتا قبابتو تكا قرا جانا لخنيات قبني سندي أني جرا إسينيس خولي الله لتا نبين كينيا ديننا سيادة جي تلتو وليادة جي ندامي جرا نتي سران تنا أديس خانا قبتشو داوجين أكستي سندي أني جرا nasiyaa diinirraa dhiiroo maaliin dhuftan jechuun keessaniin oolu waan biraa osoo hin tahin wanni nuti dhufneen waa'ee footoodhaati. Obboleeyyan keenya ka islaamaa zamanni keenya kun badee jira waan ta'eef zamana kaafiraaf islaamni addan beekamne, zamana beenteef islaamni addan beekamne, zamana majuusaadhaaf gartee uummanni muslimaa addan beekamne keessa jirra. Waliin laaqannee akka shummoodhaa taanee jirra. Ataraa fi gartee bishingaa fi boqqolloo fi waa hedduurraa wali fidanii shummoo godhanii akkas taanee jirra. Nutiin kun obboleeyyan keenya islaaminaa teenya dagannee har'aan tana jira hojii dirratti baanee dhiichisaa jirra. Kanarraa kan ka'e egaa nutis dhiiroo maalii dhiiroo ornummaa nuti taanetu jechuun keessaniin oolu walumaanuu anis keessumaa hin jira. Garuu har'aan tana dhaamsi keenya shamarranii ilaallata. Wanniin irraa dhaamsa godhuu deemu waan biraa osoo hin tahin waa'ee footoodhaati. Obboleeyyan keenya ka islaamaa keessattuu dubartiin teenya footoo dhalaa ajnabiyyaadhaa feesbuuk irratti ol hin baasina. Akkasumatti piroofaayilaa imoo waasaapbii kana irratti hidhachuun hin ta'u teelegiraamaas jechuudha. Wahuma gartee ijtimaa alkulliyyaa waan jaama waan namuu laaluu danda'u ajnabiyyaan ka laaluu danda'u faajira zaalima hundi kaafira mu'mina munaafiqaa hundi waan laalu ajnabiyyaan jechuu alagaan footoo teessan dhalaan islaamaa kabajaa qabdan kabajaan keessan kabareeduu qabdaniif bareedina keessan ka itti mul'ifachuu qabdan jaarsa keessan malee alagaadhaa miti. Keessattuu obboleeyyan keenya dhalaan islaamaadhaa waan kan irraa ifeega amantiin teenya seera guutuu qabdi. Gaafa irraan tana kaatee footoo ta'e ol baaftu qilleensa irratti ol baaftu fedhu feesbuuk haa ta'u yuutuub haa ta'u waan fedhe haa ta'u gaafachi irratti ol baatu ajaja rabbiin quraanaan ummata gartee nabiyallaa muhammad irra buuse yaa nabiyallaa muhammad dhalaa islaamaatiin sattaradhaa jii waajiba hijaaba uffadhaa jii injee shari'aan bakka hedduutti gartee sattarattuutti ajajje sanarraan tana kallafu jirta jechuuti. Jiraa wajjichi deemtee islaaminaa miilaan irra deemu jirta jechuudha. Keessattuu dubartiin teenya ta'e islaamaa waan kana irraa gaafatamuu ta'es. Dhalaan qullaadhaa yaatu gartee nabii warra ibiddaati ni hime jechuu hadiisa keessatti. Amma waan yeroon teenya gabaabduu taateef irraa dubbachuu hin dandeenye malee akkasitti dhaamsaas bira wanni hin qabu warri gartee footoo teessan if kaaftanii fadhu hijaabaan haa ta'u fadhu iqaamaan haa ta'u ol baaftan wallaahi wabillaahi irraa gaafatamuu ta'essan kun haraami jala muraadha. Dhalaan footoosii ajnabiyyaan laaluudhaaf ol baasuun jechuudha. Waan kana akka gaariitti irraa if eeggadha. Fadhu imoo haa ta'u waasaapbii haa ta'u waan yahudaan hojjettu numa hojjannan jiina tiiktookiis haa ta'u fadhu isaan akka fedhan irraa hojjetanii garuu isin irraa if eeggadha shamarran keenya ka islaamaadhaa jechuudha. Akkasitti gaa waa'ee footoodhaa haala kanaan ka ibsinu haraami isin gaa walumaa galattu ol baasuun jechuudha. Footoo ta'e alagaan akka harkuuf ol baasuun haraami irraa if eegaa shamarran keenya ka islaamaa. Kabajaan teessan bakki itti bareeduu qabdan akkumaan reefuu jee jaarsa keessaniif malee nama biraatiif miti. Islaaminaa kabajaa qabdi. Amantiin islaamaa amantii ulaagaa hunda ulaagaa jireenyaatis keessaa qabdu jechuudha. Tanaaf ammaas as bira wanniin ibsuu fedhe namoonni biraa fadhu dhiiraa haa ta'u fadhu dhalaa haa ta'u an footoo ifiin kaane tanamaa yoon gallakkise rakkoo qabaa jettanii warra feesbuuk irratti ol horiitan warri yuutuub akkasumatti tiiktook hedduu gaawwan irra facaasanii balaa tana oomishu jirtan suuta irraa ja'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wata'aawanuu alal birri wattaqwaa walaa ta'aawanuu alal ismi wal cudwaan ja'a. Toltuu fi gaariirra walii gargaara hamtuurra waliif hin gargaarinaadha. Gaafa footoo namaa ol baafte namni akka ijaan dilaa'uuf gargaarte jechuudha. Ati dilii lama qabda. Kaatee footoo dhalaa takka ol ficaafta footoo shamarranii ol ficaafta footoo balaa jechuudha qullaa ol ficaafta. Feesbuuk irra yoo kaatee gallakkifte ati dilii lama qabda. Dilii laaluudhaatii fi tagallakkisuudhaa qabda jechuudha. Obboleeyyan kee gama dilii afeeraa jirta waan taateef. Ilaa hanga footoon tun irra jirtu adaduma namni laaluun diliin teessirratti ol deemaa deemti. Haa waan ati irra ol baafte miliyoonaan laalaa mire. Ammas asitti akkasii warri immoo waan kana laalu talaaluudhaa qaba jechuudha. Footoo namaa haa ta'u teetiis haa ta'u shamarran islaamaa laallata dubbiin kun ol hin baasina. Dhalaan kulluhaa cawratun illaa wajahaa wa kaffeehaa. Dhalaan qaamni isii hundi awraadha fuulaa fi shanacha malee sanuugaa alagaa biratti irra caalaan fuulaa fi shanachaa sagoogachuudha jaan irra bareedaan akkasii jechuudha. Gaafa ol kaatee footoo irra feesbuuk irra baafte akkam jechuudha.
nama hedduudha jirra agarra gartee khawaan kana dalagee sheenaa qubeef nyaachuu jiru waa hedduudha jira qilleensa kanarra saniifuu shamarran keenya ifakkaadhaa malee hin ban fakkaatinaadha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami karaa yahudaa nasaaraa hin deemina jedhanii irraan dhorkanii jiranii kun yahudaa jala fiiguu jirra amantii teenya miilaan irra yaanee xiqqollee itibaara hin godhin akki nuti itti jirru kun hedduu takka nama qaanfachiisa shamarran keenya ka islaamaa waan kanarraa suuta jahaadha boru irraa gaafatamuu teessa bareedina irraan tana nama obboleessa kee ka islaamaatiin shaakaltu ol baaftee gama diliitiin nama afeertu kana guyyaa tokko qaamni kee kun biyyee ta'ee raammawee guyyaatiif hin beekne dhufuu ta'a hagartee gizee qabrii seentu dhohuu teessu haraammoon gartee fuula kee ka bareedaa irraan tana qaama kee bareedaa kana nyaattee biyyee ta'uu taa'u dhufuu ta'a saniifuu rabbii guyyaa baallamaa san sodaachuudha qabna daa'in keenyaas waan kanarraa nuuf haasawaa shamarran keenya akkasitti waan kanarraa hedduu dinniina godhaan isiniin jaa dhaamsiniin kan qabadhee dhufe har'aaf kanuma ganaafis inshaallah yoo rabbi nuu laaffise wajji jirra waan irraa haasa'uun barbaachisullee yoo jiraatte nuuf himtanii ammoo tawaa'ee tiktok guyyaa biraatiif qabannaa inninis baaba bal'aa waan ta'eef akkasitti inshaallah yoo rabbi nuu laaffise haala kana caaluun fooyyeessinee dhufuu ni dandeenya jenneeti abdanna isinilleen gaa nu jajjabeessaa akkasumatti chaanaala kanallee sabiskiraayib laayik sheer godhaa saayibban keessan biraan gahaadha akka namuu qoodee irraa bahatu waan ta'eef nutiin kun waliif jechuun dagaleedha gamaa gama waliif taanee akkasitti inshaallah khayrirra wal gargaarree amantii teenya tana namu hara jiruun qoodee isaa bahatee tattaaffii goonee inshaallah namu bakka jirruuni amantii teenya haa guddifannu amantii teenya hawaasa keenyallee haa barsiifnu akkasitti feesbuuk irra gaa ammaas gartee qilleensuma kanarra akkuma sharriin jirtu khayriinis jirti waan ta'eef yoo arraan tana khayrii takka sheer gootee obboleessa kee biraan geesse akkasumas sawaaba qabdaa waan ta'eef arraasumarra raawwannaa wailaa liqaa'in aakhar wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu